Maqaan Waaqayyoo haa ulfaatu. Akkam jirtu? Macaafi Qulqulluun gaafa dubbatu raajii Naahoom boqonnaa 1 lakkoofsa 7 akkas jedhee jalqaba. Waaqayyoo gaariidha. Guyyaa rakkinaatti immoo iddoo baqaati. Warra isa amanatan beekaadha. Mee dubbii kana nama isin jiru qabaatii Waaqayyoo gaariidha jedhaanii. Guyyaa rakkinaatti immoo iddoo baqaateedhaanii. Ija isaa keessa ilaalaa, bareechee si beeka jedhaanii. Erga si beekee gadi si hin dhiisu jedhaanii. Mata dureen asitti waliin nu qabe kuni beekamaadha. Abbaa keenyaa garraamummaadhaan kan beekamu. Gaafa nama dubbisu illee akkaataa inni itti nama dubbisu, warri isin dubbise beektu, eenyuun iyyuu haa ta'u hammatee ol kaasaa. Kanan baay'ee yaadda'ee, obboleessi koo faarfataa Addisuu gaafa inni CD eebbisiise Masfin Guutuu baachuu dhaqe. Yaadda'een ture, baay'ee isa gargaareetu hin baatiin hafe. Kanaaf nama garraamiif kanumatu mala. Waaqayyo baga si gargaare jechuun barbaada. Hammi danda'u hundumtuu dhukkubsee harka walitti reebee Waaqayyoo na galateeffatu. Kanaaf anis baay'ee sii gammadeera. Namoota gurguddaatu as keessa jira. As keessa namni xinnaan hin jiru. Garuu hojjettoota Waaqayyoo nuuf kenne dura kanatti argamanii, luboota keenya hunda isaanii, raajii nuti qabnu, raajii keenya, raajii baay'ee jaallannu, raajii Masii, akkasuma raajota garaagaraa, paastaroota, luboota, faarfattoota, namoota gurguddaatu as keessa jira. Sabi Waaqayyoo immoo tajaajiltoota irra iyyuu hin caalaa nuti isiniif hojjenna waan ta'eef baay'ee gammachuudhaan dhufnee as jirra. Waa'ee isaaniif Waaqayyoon nan galateeffadha. Mee na gargaaraa galateeffadhaa hojjettoota Waaqayyo nuu kenne kanaaf. Melee walii wajjiniin faarfannaa, muuziqaa kana wajjiniin harka walitti buusaatii faarfannaa jaallatamaa tokko walii wajjiniin faarfannaa. Mee harka keessa muuziqaa wajjin walitti buusaa. Haleluuyaa. Ilillee guddaan, kabaji guddaan isa nu kabaje Waaqayyoof haa dhaga'amu. Mee ilil jedhaa eebbisaa. Mee hojiin akkasidha. Kan keena dhibaa, kan keena dhibaa, kan keena dhibaa jedha. Kan keena dhibaa, kan keena dhibaa, kan keena dhibaa mee jedha. Kan keena dhibaa gooftaa kan kee warri isin dhibu mee jedha. Kan keena dhibaa, kan keena dhibaa, kan keena dhibaa, kan keena dhibaa. Eessaa nama fuute, eessaa nama keessaa Yesuus. Dhoqqee sochootuu keessaa na fuute, daaraa ol jedhaa sarara na dhaabde, afaan koo galaata harkaan kan kee na dhibaa, kan kee warri isin dhibu jedha. Kan kee na dhibaa, kan kee na dhiba, kan kee na dhibaa Yesuus, kan kee na dhiba jedha ammayyuu, kan kee na dhibaa, kan kee na dhiba. Eessaa nama fuute, eessaa nama keessa Yesuus. Dhoqqee sochootuu keessaa na baafte, gaaraa ol jedhaa sarara na dhaabde, afaan koo galaa kan kee na dhiba, kan kee na dhiba, kan kee na dhiba mee jedha, kan kee na dhiba, kan kee na dhiba, kan kee na dhiba. Eessa nama fuute, eessa nama keessa Yesuus. Dhoqqee sochootuu keessaa na fuute, gaaraa ol jedhaa sarara na dhaabde, afaan koo galaata. Eessa kan kee na dhiba, kan kee na dhiba, kan kee na dhiba, kan kee na dhiba. Eessaa nama fuute, eessaa nama keessa Yesuus. Dhoqqee sochootuu keessaa na gaaraa ol jedhaa sarara na dhaabde, afaan harkaaf ilillee guddaani kan kee na dhiba, kan kee na dhiba, kan kee na dhiba, kan kee na dhiba. Kan keena dhiba, kan keena dhiba, kan keena dhiba, harkaan kan keena dhiba, kan keena. Eessa, eessa nama fuute, eessa nama keessa Yesuus? Dhoqqeen sochootuu keessa na fuute, karaa ol jedhaa sorra na dhaabde, ililla guddaa. Eessa nama fuute, eessa nama keessa Yesuus? Dhoqqeen sochootuu keessa na fuute, karaa ol jedhaa sorra na dhaabde. Muuziqaa wajjin ililla guddaa. Ililla guddaa Yesuusiin. Nakka silaa na wajjin inni jaalallee koo sin jaalladha, afaan baneetanoo sin faarfadha, michuu gaarii amanamaa sinan ba'ee galee harkeessan wal dibutadhe. Jaalallee koo sin jaalladha, afaan baneetanoo sin faarfadha, michuu gaarii amanamaa sinan mo'ee galee. Harkaan, harkaan, harkaan. Jaalallee koo sin jaalladha, afaan baneetanoo sin faarfadha, michuu gaarii amanamaa sinan ba'ee galee. Jaalallee koo, jaalallee koo sin jaalladha, afaan baneetanoo sin faarfadha, michuu gaarii amanamaa. Humna jabaa qaba, humna jabaa qaba. Meeshaa dhumaan hojii harkisedha. Nu hoolota kee yoom gattee beekta? Kaloo gaariitti nu bobbaafteetta. Maatii mana kee sagaa busugaa erga soorranne. Ililla guddaa. Nu hoolota kee yoom gattee beekta? Kaloo gaariitti nu bobbaafteetta. Maatii mana koo sagaa busugaa erga soorranne yonuuf nu dhugaa. Akka kee maaltu nu ta'a? Amma kee maaltu nu ga'a? Akka kee maaltu nu ta'a? Amma kee, akka kee, akka kee maaltu nu ta'a? Amma kee maaltu nu ga'a? Akka kee maaltu nu ta'a? Amma kee maaltu nu ga'a? Kaleessa miti barri, jijjiirameera barri. Ulfaadhu jenna mayyuu, si godhe wallaala hayyuu. Kaleessa miti marri, jijjiirameera barri. Ulfaadhu jenna mayyuu, si godhe wallaala hayyuu. Ulfannee, ulfannee, ulfannee kan keeti gooftaa bara baraani, kan keeti gooftaa. Meeshaa dhumaan hojii harkisedha. Safuu kee, safuu kee, adda jaalalli kee. Safuu kee, safuu kee, adda jaalalli kee. Safuu kee, safuu kee, adda jaalalli kee. Safuu kee, safuu kee, harkaa fi miillaan yaadi diinaarraa. Dabali, dabali, yaadi diinaarraa. Ansinaan argame jiraka, jiraka, ani hin banne sinaaf seemi jireenya.